بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي الكرام، هذه درس من دروس قصص الأنبياء، الدرس 133. Kabajamtoota hordoftoota barnoota keenyaa, barnoota seenaa ambiyootaa, kuni barnoota keenya kutaa 133ffaati. Seenaa nuti keessa jirru seenaa Nabi Zakariyaa fi Yahyaa keessa jirra. Seenaa isaanii xumura geenyee jirra. Nabi Yahyaan akkamitti, Yahyaa fi Zakariyaan akkamitti ajjeefaman kan jennu, garuu isaan ajjeefamuun hedduu ni dubbatama. Sababa isaan ittiin ajjeefaman ragaan sahiha dhibbaan dhibbatti guutuulleen jiraachuu baatu, walaakinnahu hedduudha akkaataan isaan itti ajjeefaman jedhamee seenaan irraa barraahuuni. Isa keessaa tokko hadiisa Ishaaq odeesse, yani Abdallah ibn Abbaas irraa, hadiisa leeylata Israa'aa jedheetiin irraa odeesse tokko keessa wajjii ilaallee turre, garuu osoo hin xumurin karatti dhaabannee jirrame. Hadiisa kana jalqabumarraa irra deebuudhaan xumura isaa wajjii ilaalla. Abdallah ibn Abbaas irraa odeessee Amr ibn Maymuuni: رسول ربي صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به رأى زكريا في السماء. رسول ربي صلى الله عليه وسلم، حدثني منكر جتشو عند فيه نكارة، نكار ما قبل جتشو حدثني. وعلى كل حالتي حديث كان خيستي هل كان رسول ربي صلى الله عليه وسلم، هل كان رسول ربي صلى الله عليه وسلم معراج بهن تكاهو سماوات بهن سن كيستي زكريا رفني سماوات كيستي، فسلم عليه رسول ربي صلى الله عليه وسلم. زكريا رتي سلامة قرأني، سلامة قافتني، وقال له جاءني الرسول: يا أبا يحيى، يا أبا يحيى، خبرني عن قتلك كيف كان ولما قتلك بنو إسرائيل. يا أبا يحيى، مي أكمتي أجيفمتي، أكمتي بنين إسرائيل سأجيفتي، من التهمي جاءني رسولك النبي محمد صلى الله عليه وسلم قافتني. قال: يا محمد، ننجد زكريا، يا محمد هو أخبرك ست أديسا لقي أن يحيى، يحيى المكية، كان خير أهل زمانه. الرجال نما زمن سني خيسا الرجال نما تهجرة رجال نماتي، وكان أجملهم وأحسنهم. إنني كنت هجرة يحيى المكي يكوني الربريدان ما في الرقاري نماتي، وأصبحهم وجها كفول لسان لأكان إفودا. وكان كما قال تعالى أكم ربين أولان الرادبتتي وسيدا وحصورا. أكا تعالى نماتي في أكسماتك فما نما رب جيرا دبت سنتي نم أكان قاري تر علمك يا يحيان. وكان لا يحتاج إلى النساء، إني قال دبرتيتي هجاتك كلين هنقبو فول أمال هيادو ربي وفق برو ما ليكب في ديمه. فهويت امرأة ملك بني إسرائيل، هاتي منا موتي بني إسرائيل سن موتي بيا سن بلچو بيا بني إسرائيل قوتو بلچو، هاتي منا إسا همتو الربرباد إسا هوته. فأرسلت إليه، نئرجي تجمع إساتتي كنتو همتو الربرباد جتشو ليحيى. وامتنع يحيى، نحيا ديده ربي تما قنفته، أعوذ بالله أني همتو ورزنا دل قراته الراجل ربي تما قنفته نبلا لفت. وأبى عليها سيرة ديده، فأجمعت على قتل يحيى. إرجسي أما اللين ياد في ولدت قبته يحيى أجيسو كما كان جتو، يحيى أجيسو كما كان جتو ياد في ولدت قبته. ولهم عيد يجتمعون فيه، إسانيف إيدة تجرك إسا خيستي والقهن عيد قبن مني بني إسرائيل يكون عيد وهيك اتي والقهني هدوتي والقهي قد قرآن قبني وقا خيستي. وكانت سنة الملك أن يعد ولا يخلف ولا يكذب. وياسن كيستي aadaa mooticha biyya saniititti guyyaa iidaa san keessatti beeylama adda addaa yoo namaaf seene beeylama san namaaf guutaa hin kijibu, beeylamallee nama hin diigu. قال: فخرج الملك للعيد، ملكتش بيا سن بلچو موتين بيا سن بلچو لين متوجين قرأ إيدات به. فقامت امرأته. Haati manaa isaa kaatee hedduu tottolfattee, waan takkaa hin tolfatin guutuu tolfattee, ergasii gara iida kanaatitti baatee. Wakaana mucajjiban lahaa, inni hedduu dinqisiifate, akkamitti akkatti tolte kan jedhuuni dinqisiifate. Walima lam takun tafa'al fiima mada, asiin duratti maaf akkana akka amma tolte kana guutuun guututti maaf akkatti hin tolin jechuuni irraa dubbateya. Ergasii marre maal barbaadda? Waan barbaadde har'aan tana waan barbaadde naa gaafadhu, waan ati na gaafatte siif kennaa je'eeniya. Ergasii maal jetteen? Qaalati uriidu dama Yaxya ibnu Zakariyaa, dhiiga Yaxyaa ilma Zakariyaadhaan barbaadaa jetteeniya. Qaala laha salnii gayraha, waan biraa na kadhume kana dhiisiti je'eeni. Qaalat huwa dhaaka, sanuma barbaada jetteeni. Qaala huwa lak, hayye siif hayyame je'eeni. فبعثت نيرجت اسين جلاوزتها إلى يحيى، وروت سلا وتادر سيدا كما يحيى ترجته akka inni ammalleen gorra'ameetiin dhiigni isaatii fi mataan isaa isii bira dhufu ajajje. وهو في محرابه، إني هالة محراب في كيست يصلي صلاة جرون، وأنا إلى جانبه، أن اللي مقا سات صلاة هالة جرون جئ زكريا ترى دبة جداكم سيناتنا زكريا رسول التمار جتشو أكاديس نكون كامت أكنا جئين أن مقا سات صلاة جرا المكية كان إني محراب كيس صلاة التجرة. قال إرقسي فذبح في طست fameetiin xaasaa fidanii isa jala kaahaniituma gadi ciibsaniituma gorra'anii jedhe. Waxumila ra'suhu wa damuhu ilayha, xaasaa sanitti dhiiga isaa qabanii mataa isaallee fudhanii deemanii ni jedhe. Qaala faqaala rasuulullaahi sala alaihi wasallam, ergamaan rabbii ni jedhan: famaa balagak min sabrika yaa Allah, obsa akkamiitu, obsa akkamii argatte gaafsan, akkamumatti obsite ilma han keessa biratti akkasitti gorra'an jedhe rasuulli sala alaihi wasallam gaafatanii yaa Zakariyaa. Qaala ni jedhe Zakariyaan: انفلتت من صلاتي، صلاتك يرى كفي صلاتك يديك نقب إما جيجيه صلاتك يرى جي. إرقسي قال فلما حمل رأسه إليها، وقومتان إسا قره وره موتيتشا سنت في دمه، فوضع بين يديها فندرة إسيرا وقوكا همتي. فلما أمسى وقو إسان لفتي ساني خسف الله بالملك وأهله وأهل بيته، mootichaa fi warra mana jiru kulliidhaan dacheen ittiin citte, dachii jala gadi taranii wama takkaahuu rabbiin isaan hambifne, garqii ta'an warri mana san jiran kulliiniya rabbiin garqii isaan taasiseya. فلما أصبحوا، وقول أفتي بريتي جت، قالت بنو إسرائيل، بنين إسرائيل جت: قد غضب الله لأهل زكريا، ربي ور زكريا في dallaneetiin Zakariyaa fi ilma isaa jalaa ajjeefnaan kanaaf daawallanee mooticha kenna nurraa ajjeese. Fatacaalaw hattaa naqdiba limalikina, kottaa nulleen mooticha kennaaf dallannee mooticha kennaa fi aarree gadoo baanaa, fanaqtula Zakariyaa, Zakariyaa ajjeefnee gadoo baanaa jedhanii murteeffataniya. Qaala fakharajuu fi talabi, ni bahan na barbaadutti, na barbaaduudhaaf bahan, anallee qabanii na ajjeesuudhaaf je, liyaqtuluuni, na ajjeesuudhaaf. Wajaa'anii nadhiir, dinniinaa wahiinatti dhufeetiin si ajjeesuu barbaada namni sitti mari'atanii kinoo akkatti rabbiin Zakariyaadhaa gadoo bahuudhaaf jecha mooticha kennurraa ajjeesee nulleen gadoo mooticha kennaa baana jedhaniitiin si ajjeesuuf sirra murteeffatanii jiranii jedhanii namni biroodhaa naa hime. فهربت منهم، وقوتها لقين ليس جد قالوا هاديسوا مالي وإبليس أمامهم، إسان ناري التجاني جد، إسان اللين بودن أرغنيتي نسقط سوجران أرغني ناري التجان أنجلا ليسا إسان ناري أني إبليس نفندر إسانيتين ديما يدلهم علي نتك أجيلشا كنو فندر كان ديما جل جئنا التأكيكاتين إبليس إن ديما. فلما تخوفتم، هقوا أني صداد أمتك نجل أباه وما بها هنجر جدee wama takka qabxii garaa koo gadi hidhadhetti takkaahuu garaa koo jabeessetti wama fala biraa hin argannetti, curidat li shajaratun, mukni takka naaf fidamte, yaani mukni takka natti dhufte. Fanaadatni, na yaamte, mukni takka na yaamteetiin. Waqaalat, ni jette:. Ilayya ilayya, gama koo koottu, gama koo gori jette mukni tuniya. Wansadacat li, naaf baqayxe mukni tun, naaf baqayxe. Wadakhaltu fiha, isii keesseen. Mukni tun, subhaanallah, qudraa Rabbiitiin muka tokko osuma fiigutti jiru, mukatti jiru, moggatti argee muka guddaa tokko. Mukni kun natti gori, gama kiyya gori naan jette. Itti gore. Hogguu san mukni kun garaa isaa naa baqayxe, garaa isaa keessa ol seene. Qaala waja'a Ibliisu hattaa akhadha bixarafi ridaa'i. Ibliis dhufee hogguu ani muka kana keessa garaa isaa keessa ol seene huccuu kiyya caafii isaa qabee. Wattaammatu shajaratu, ergasii mukni walitti dachaate. Ana gaba hogguu an garaa mukaa kana keessa seene mukni walitti dachaate. Wabaqiya xarafa ridaa'i, garuu mukni walitti haa cufamtu, an muka keessa jira, mukni walitti cufamee jira, caafiin huccuu kiyyaa alaa mul'ata. Khaarijan min shajar, yaani khaarijan min shajar, muka saniin alatti mul'ata. Ibliistuu caafii isaa qabee jira jedhan. Wallahu alam bisiha. وجاءت بنو إسرائيل، بنو إسرائيل أفتي. فقال إبليس، إبليس نجي: أما رأيتموه دخل هذه الشجرة؟ كنوا مكان خيس سينجر يا ربي سبحانه وتعالى نبي فيتي nabiyyiidha mu'jizaa akkamiinuu laaffisaaf jechuudha. Tun muka akkatti isaa laaffisuun yaani nabiyyiidhaaf waan gariibaa miti jechuu. Yaani raajii adda addaa ambiyootaaf Rabbi kenna. Akkuma asiin duratti seenaa hedduu keessa barataa turre, mukni wajjin sujuuduu Nabi Sulaymaniin, gaarri wajjin sujuuduu yaani Nabi Daawudiin, wantoota akkanaa kun ambiyaadhaaf mu'jizaan ambiyoota isaaniif salphaadha jechuudha. Tuni mu'jizaa Rabbi isaaniif kennuudha. Walaa kulli haalitti Iblisni dhufeetiin kinoo as keessa seenee, kinoo huccuu isaa huu kinoo kana je'eetiin itti agarsiise jedhe. Iblisni kun dhufeetiin, yaani ummanni hogguu dhufaniiti moo kana bira gahan, kinoo as keessa jiraa, as keessa seene moo kana keessa seene, kinooti huccuun isaa caafiin jedhee itti agarsiise. Ergasii isaan ni je'an, ni gubnaa muka kana, ni gubna je'anii yaadanii je, muka ni gubna je'anii yaadanii jennaan. Faqaala Ibliis, Ibliis ni jedhe: shaquuhu bilminshaari, magaaziidhaan muka kana addaan baqaysaa malee hin gubina je'eeni. Ergasii fashuqiqtu ma'a shajari bilminshaari, magaazii guddaa fidanii muka sanii wajjiin baqayfamee akkasitti ajjeefame, akkasitti na ajjeesan anallee je'ee Nabi Zakariyaa nabiyyi keenyaaf sallallahu alaihi wasallam hime. Faqaala lahu nabiy sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbi ni jedhe: hal wajadta lahu massan aw waja'an? Dhukkubbiin sitti dhagahamne hogguu akkasitti magaaziidhaan mukaa wajji akkasitti si baqaysan je'aniini? Qaala la, wama takka dhukkubbiin natti hin dhagahamne. Innama wajadatte dhalika shajar, dhukkubbiin katti dhagahamne muka san malee ana wama takka natti hin dhagahamne. Ta Rabbiin ruuhatiyya isii keessatti fidaa naat haysisan muka san qofatu na dhukkubseehu malee, na yaachiseeyyu malee, inumaa an dhukkubbii wayitu natti hin dhagahamne je'ee irraa dubbatee. Seenaa tana akkanaan odeessa. Siyaaqni isaa siyaaq gariiba, hadiisna rafiiciin isaa garuu munkara. Walaa kulli haalitti hadiisni waa xiqqo Ibnu Kathiir iddoo seenaa barreessu keessatti seenaan hedduudha akkaataan ajjeefama Zakariyaa fi Yahyaa irraa dubbattu, garuu ta irra xiqqo namaa fudhatamtu tana jechuudhaaf Ibnu Kathiir irraa kaahe. Walaa kulli haalitti Nabi Zakariyaa fi Nabi Yahyaan ni ajjeefaman. Baniin Israa'elii ambiyoota hedduu ajjeesuu Rabbiillee Qur'aana keenya keessa dubbate. Yuqattiluuna abnaa'ahum, yaani afwan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ويقتلون الأنبياء بغير حق جاء رب الرادبة، أنبيوتا haqaan maletti ajjeesan baniin Israa'elii kun jechuu ayata hedduu keessatti Rabbi irraa dubbatee jira. Akkanaa Nabi Zakariyaa fi Nabi Yahyaan dara duniyaa irraa deemanii. Umriin Nabi Zakariyaa beekamaadha, maanguddoodha. Yeroo san keessatti nama umrii 90 oliiti, yaani nama umrii 100 oliiti jechuudha. Inni yeroon ilma argatuyyuu waggaa 90. Yahyaan isaa gaaf kana gaafa deemu kana umrii 30 gaheera warri jedhanillee ni jiru taariika keessatti. Gaafa inni umrii 30 gahe, yoo abbaa umriin 90 ta'u taate, abbaan gaafsan umrii 120 taha. Nabi Yahyaan ammoo umrii 30 tahuu seenaa tokko tokkotti ni barreeffama. Akkanaan ammallee dara duniyaa irraa deemani Nabi Zakariyaa fi Yahyaan. Namni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ganda duniyaa tana keessatti jiruu duniyaa gaafa dhalatuu fi gaafa inni du'uu fi gaafa kaafamulleen nagaa Rabbi irratti buuse. Nabi Yahyaan seenaan isaa akkanaan kitaaba keessatti kaahama. Nama yeroo hunda keessatti qudwaa ambiyootaa sanitti obsaa fi waa hunda keessa isaanitti nama Rabbi nu haa taasisu. Seenaa kenna seenaa Zakariyaa fi Yahyaa asumatti xumurama. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.